Fedhinnaa walqunnamtii saalaa akkaani itti nama kaasa. Yuharriku jechuun waan akkaan sossoosu. Yaa dhiiraa dhalaa naatti dalagatanii. La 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 la. Akkuma shaayii boru ganamarraa gabbahi. Dhugaan isinii hima shamarran meeqaatam Abbaan mana kiyyaa rakkina kana qaba, rakkina kana qaba, duyda duubaan WhatsAppiin nama meeqaan natti ergaa jira, mee dawaan akkasitti nyaachifnu maali, gadi nama gaafatuu sodaatee naa gaafadhaa ka jiru sunuma jira gaa tuni ta biraati. Duuba gartee gaa wanni jennu ammoo maaliif yookiin isiin faan gartee qaanfattee walumaan akka gartee bitatanii nyaataniif deemti kaa. La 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 nama meeqaatami sagaleen na bira jira. Kanaafuu maal jenna warra dhiiraatiin akka gaaritti gaa dalagaa kanaas dalagadhaa. Qundiin magaala ciifti. Biyya Arabaa yoo jiraattes bitadhu. Lal Daawwid ogeessi fayyaadha. Kan hin xiqqisho seenaa isaa gara boodatti irraa dubbatu jiraadhu. Sanama wal qixa seetanii. Ban namni wal hin qixxaawu beekumsa tokkollee keessattuu. Ogummaa keessattis akkasuma. Duuba Daawwud nama ajaa'ibaati. Duuba kanaafuu kana jaabar maaliif Yuharriku shahwata jechuun fedhinnaa hakiman kaanitu ibse fedhinnaan hogguu jedhan lama ta nyaataatis namaa banalleedha ammoo kuni ka wal qunnamtii saala baaliqan ja akkaan sossoosa nama kaasee nama kaasee waan biraati kana barbaannaa miti ji yaa itti dalagadhaa sharban mithla shaahii isiniif hin gabaabsa akkuma shaayitti itti dalagadhaadha asbaha akka kana inni jahaffaadha As-su'udu gaari. Inni torbaffaadha zaytuhu al-maxbuukhu fiihi yaftahu sudud al-udhuni. Ammaas wanni isinii himnu zeenni qundiidha yoo gartee magaala harkachuu baattan biyya namaa guutuudha. Oromiyaa wiluma jaaru jirra kaammarraa kaane bara eegalle. Meeqaatamee aksiyoona jee namuutu dhugaa dubbadha ammoo namni gad bu'ee waa dalaguus dhugaa saniin gartee gaa biyya teessan akka gaarii godhuudhaaf jannata godhuudhaaf diina gamaa gamanaan dhawaniif irraa garagalchanii hattu zeenni isaa ka keessatti danfifame eteetii godhadhu qundiin ta bakkayyuu ciiftu ati biyya arabaa jirtu su'ud jii bitadhu takka rihaanul qusuura qusaaraa jii Su'ud jii maqaa kanan beekani yaa duuba zeeta isaa nama gurra gartee gagarru gurri isaa cufamee gurraan humuu hedduun dhageenye nama gurra ulfaatu zeetuma isaa dhab itti godha suutuma keessaa tolchaadha tuma guuriis keessaa guuraadha yaa gurri nu ah ijji nu bayxeeti banaati isinii galee Akka kana yaani waan gurra namaa banaatii jechuu akeekkadha. Kana ammaas tokko immoo lakkoofsa jahaffaadhaa bira kuteetiin ka torbaffaadhaa dhufe qundiin lakkoofsa jahaffaatti ittiin deebi'a. Maaliif dawaadha yoo jenne tiryaaqu sumuumi liquwwati Maaliif dawaadha yoo jenne tiryaaqu sumuumi liquwwati daf'ihi assumma jedhan. Wanni kuni hiddi gartee gaa muka keenya jalaa qotannee dachiirraa firraa guurree nuti darbaa jirru kana aalamni ittiin daldalatu jira. La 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 la. Aalama keessa deemanii ni gurguranaa jira. Olii gad alarraa fidanii biyya teenya keessa nu gurguran. Teenya baafachuu wallaallee. Gabrummaan jaamummaadhaa bar. Duuba kanaafuu summiidhaaf dawaadha jechuun nama gartee rakkinni waan adda addaati dhuge jettanii sodaattan usaatuma qumbii danfisaatu waan ani qundii danfisaadhaati qumbiis wilii dubbachuu teenya bar. Tan jarri gadii hattuun sun laal magaalaa minoofatti qumbiin laal teenya jedhanii Hangam takka dhiiga Oromoodhaa achiinis karaa Anniyyaatiinis meeqaatam gad naqanii dadhabanii firraa asiin maddii tanarra ol dhufanii horiineeti karaa Finfinnee kana qabanna jedhanii. Duuba kanaafuu gartee gaa'ee muka cufa wili dubbachuu teenya dawaa summiidhaati jechuu. Ka torbaffaa duraaniin hime ammas inni saddeetaffaadha as-su'udu qundhiin ilaajun qawiyyun lilbakari wa nitni alma'ida. Dhageeffadhaa! Qundiin maaliif dawaadha yoo jenne, dawaa akkan namni itti haajamu. Qoricha namni akkan barbaadaadhaa jiru. Namni meeqa asitti ka gartee dawaa kana namni meeqa kana biraa huu gartee gaa baay'ilama qabu jiru. Adireessa isaa kenne dhugaan isinii hima. Suni maali hogguu jan dawaa jabaa bakar hogguu jan ajaa afaanii Ajaa afaanii isiniifin ibsa akeekkadhaa. Yaa namni afaan isaa ajaa'u dhageeffadhu har'a dawaa kana. Dawaa ajaa afaaniiti kammas ajaa qochumaadha. Akkamitti dabeene cuftinuu afaanumaan dhufti. Akkamman beeka adda addaan akkana jedhanii dubbatan malee. Bakara hogguu jaan kunoo isiniif hin ibsu jira. Bakara namni jisiin jee barsi arrabse. Bakara ilaa deemee osoo hin jaan. Bakrii miti beeki gaa bakar jenne. Bakariin akka afaan Arabatti sila arraba ammoo Oromooleen bakar ilaa warri waliin jiru ni jira beek. Ajaa maanaa sanillee beekuu baatan. Ajaa afaanii jechuu kunoo akka kana dhageeffadhaa, nama meeqaatamiitu itti haajamaa jira. Nama meeqaa ajaa afaanirraa himataa jira. Arrabbaan Abdallaa as bahee akka gaarii sii godhaa jira. Itti fayyadatta. Bakka feete yoo jiraatte qundiin dachii qotuttuun haajamtuu ati ka Oromiyaa keessa jiru dhiisii huyi ka bakka biraa jirus ammaan tana yoo ajajatte bakka fedhan irraa sii fiduu danda'an. Mee akkamitti dawaadha yoo jenne, dhageeffadhaa, ajaa afaanii jechuun maali hogguu jennu, albakaru raa'ihatun natinatun takhruju min alfami inda alkalaami. Wilumaa ajaa afaanii jechuun ajaa tortottuu tokko ajoytuu takka hogguu namni haasawee afaan irraa ta nama dhuftu. La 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 la. Amma saakiman kun akki jen albakaru, bakar jechuun maali? Cufuunatun tacridu fi litha, ajaa takka ta irgoo keeysatti argamtu. O min cufuunatin takunu fi usuuli lasnaani, takka ilkeen faan jalli qooytee ajaa ilkee faarraa dhuftu. Afaan Arabatti bakar janiin. Waa lama, takka irgoo irraa dhufti, takka ilkuma gartee uratte faarraa dhufti. Jala. O min fami lmacida, dhageeffadhaa, takka ajaan tuni bakkirraa dhuftu kunoo afaan qochumaadha. Garaachi namaa yookiin congaarra namaa kajaan suni akka qaruuraadhatti kana ol jira jechuudha. Bakki waa namuu gaddarbaa olu kuni akkasitti afaan akka qaruuraadhatti olii tana jira. Afaan laphee qara laphee kana ajaachirraa dhuftu jechuu, qara laphee irraa ta dhuftu. Yaa kunoo maaliif jennaan, likhilxin afinin, hadhoytuu jedhanii tortoraatu chi wali qabamee jira jechuu, waan ajoytu. Qochumaan ni beeytan gaafa horii namni arkee goda goda qaba jennee waa meeqaatutti qabatee keessa jira, ajaachirraa dhuftu dhageeffadha. Kunoo idaan qochumaarraa dhufti takka. Oo min nawaahi ri'a, takka naannawa sombaarraa dhufa ajaan afaanii. Kunoo idan kunoo waa afran kanarraa dhufa jechuu, tokko irgoorraa dhufa, tokko immoo ilkuma qoqqooytarraa dhufa, tokko afaan qochumaarraa dhufa, ka afraffaadha naannawa sombaarraa isa dhufu. Kunoo ajaan afaanii kuni ajaa funyaanii malee beeki. Ajaa funyaanii yeroo biraati ogurra dhufne dubbachuu jiraanna. Ajaan funyaaniitis akkasumatti lafeen jidduun tun misfaati jedhanii afaan Arabaatiin asiin ol deemu kana nama meeqa kan raammoon na bira dhufee raammoo dawanaa kenna jee raammoon jahafaan irraa baateen beekan. Aseen tuni ni tortora. Aljuyuubu lanfiyyaa rakkina funyaanii qabda jedhanii nama meeqaatamee kana keessaas lafeen ol deemtu tana keessa wanni bira argamte ajaa gosa biraati kunis. Ogguu takkaa qonyanyaaf irraa fuudhee faa kan namni bira taa'uu hin dandeenye. Kunis akkuma ka afaanii dhufutti ka funyaaniitis jira. Kana kun cuftinuhu qoricha ajaa'ibaati qaba. Kanaafuu wanni jechuu qabnu asitti tuni arra asitti wanni isinii himu. وهو مرض يكره بسببه بعض الناس البعض. Dhukkuba namni itti wal jibbee jiru bar. Warri silaa wal jaalatu. Jaalalloon lamaan jaarsaa jaartiin faanuu wal bira taa'uu dadhabaadhaa jiranii beekadha. Nama meeqa akkasitti namarraa gartee jedhanii rubbamaa warri walii hirreen hin dhabamu. Maaliif ajaa namni gartee gaa ittiin dadhabu tokko jechuu ajaan afaanii. Akka kana nama gaa walii obse taatu malee kan namni itti walii kaa jiru, namni waa meeqaaf walii kaa jira. Hatta hursuun hursuudha ogguu sanaa baate nama meeqaatu niin dadhabee jee addaan bahe jedhanii namni beeku afaan kanatti himee jira sheekkanuu. Duuba kanaaf wanni isiniin jennu, ajaan afaanii kunoo bakki irraa dhuftu tokko waa afran kanaarraa dhufti. Amma arra tokko kan dubbannu qundhiin ajaa afaanii saniif dawaadha. Maaliin jenne, ni lulluuqqatanii. Haaya, kana bira kunnee hoo itti dhuganii. Maaliif ni lulluuqqatan jenna? Yoo ta afaan ergoo irraa dhuftu taate akkasi. Namni gariin siwaakee siwaakee siwaakeetiin dadhabee jaa. Ta afaanii seehee laa tan deemne suni ta qochumaa irraa dhuftu yookiin garaacha irraa dhuftu sanii ta naannawa sombaa irraa dhuftu akeekkadhu, siwaakaa oolaniis hin deemtu. Kuni dawaa ajaa'ibaa qaba. Hangam takka dawaa namaa kennaa jirra. Tun sii gahuu baattu dawaan abbaa Abdallaa bira lafa guutuudha. Sii galee kana dawaa jabaa jabaa adda addaatti haajamti. Kunoo namni siwaakee dadhabe irgoo seeha inni irkee ilkee qofa seeha rigadhee rigadhee dadhabee nama meeqaatam ka dhiiraa ka dhalaa meeqaatami jalaa dawaa biraatti haajamta. Ammoo qundiin sanirraa dawaa isiirraa tokko ka afaaniitiin itti lulluuqqatan danfisanii ammoo kaan akka shaayiidhaatti itti dhuganii akka kana. Kunoo kana bira kunnee inni saylaffaadha. As-su'udu qundhiin yujaffifu al-quruuha mutlaqan madaa waan dafee goggoysu. Madaa goggoguu didde. Madaan gariin hoggayyuu jechuu gartee madooytee boxee jedhaniin karaa haga harar kana faatti akkanuma maduma kana gartee eelaan irraa yaa ooltu. Eh? Khalaas daayteetuma uste irra bubuufta. Mataa jiituu mataa jiituu irra bubuufta waan dafee Muxlaqan jedha Daawud akkana jechuun ta turte taatu haaraya taatu akkasii wajji ta gubbaa taatu ta keessaa taatu jecha. Ee namni gariin amma qochumaanis ni madaawaami itti dhuki waan goggoysu tokko irraahi. Yoo ta gubbaa taate madaa irra bubuufta. Kunoo kunniin akka kana jechu. Kana bira kunne inni kurnaffaadha. As-su'udu yuqawwi al-badana qundiin waan qaama namaa jabeessu. Lalalalalalala qaama namaa waan jabeessu ispoortii qofa takkaawuu gartee kanaatu marree jettaati. Dhageeffadhu waan qaama namaa jabeessu akkam godhanii ogguu jedhan ni dhuganiisi ammas zeeta saafaas ni dibatanii san bira kunnee qaamaan yoo dhiqatanillee waan qaama namaa jabeessu jechuudha. Daciifa ta'ee namni akkanatti jechuun hin barbaadamu. Akka kana jechuudha. Muminni dhugaadha gartee egaa yaani cufa kheyriin keessa numa jirti. Jabaadhaatu gartee waa cufa keessa qaamaan haa taatu iimaana keessattis akka Sheekh Ibn Uthaymiin faan baanu hadiisni nu zaahira san kenna. Zaahiralleedhaan gartee namni jabaa ta'uu Rabbiin humna namaa kenne. Barbaadama ogguutaan gartee amantii faa kee iimaana faa keessatti jabaa ta'uutu sanii hooyi gartee egaa jabeenyi tokko sanii haa taatu ka qaamaallee ni qabata jedhu ulamaa'iin. Kana jechuun namni gartee nama jabaa yoo ta'e alhamdulillah. Kanaafuu qundiin ammaasiis isa 11tti as-su'udu yuziilu al-khafqaana sharban qundiin nama dachiin martuun kunoo laal isiin tun laal akeekkadha nu wanni irraa dubbataa jirru baalaa fi maarree manumaan jaaradhaadha hudduu isii tana la lalla tan dachii keessaa qonnee araddaa keessaa qonnee fixuu dadhabne san kunoo la maaliif dawaadha Yaabo akkuma shaahitti dhuyda akkuma shaahitti dhuyda.